Obboleessaan keenya na bukkeetti argitan kanatu anis hundumaan keessanuu nan jaalladha. Islaamummaa illee nan jaalladha. Dubbisaa yeroo naqu dhugaan islaamummaa naa gallaan anis islaamummaa fudhachuudhaaf dhufee jedha. Inshaallah. Shahaadaa nuu qabsiiftuu nuu simattu ergaa dabarfattan yoo jiraate abbaa caalii. Allahu Akbar. Ayyee abbaa caalii. Isaa galaminaa. Isaa wajjin Eeyyee haasa'a akkasuma. amma. Mijeeffadhaa abbaa caalii yoo achi Maqaan siqaati. kee eenyudha? Maqaan? Maqaan isaadhaa ka duriidhaa Waalaasheeti. Inshaallah akkasiitti Yaa? immoo Waalaasheeti. Waalaasheet. Rabbiin Waala tokko ta'uusaa sirriitti amanteetta miti? Lama sadii kan Amaneera. taane. Amaneera. Okay. Nabi Muhammad ergamaa isa goolabaa isa xumuraa isa dhugaa ta'uu amanteetta? Amaneera. Yesuus Kiristoos ergamaa Rabbii fi garbicha Rabbii ta'uusaa amantee? Amane. Akkas. Quba kee gara mirgaa sana ol kaasa amma akkasitti. Hayyee. Ashhadu Ashhadu an laa ilaaha an laa ilaaha illa Allah illallah wa ashhadu wa ashhadu anna Muhammadan anna Muhammadan rasulullah rasulullah wa anna Isa wa anna Isa abdullahi abdullahi wa rasuluh. wa rasuluh. Afaan Oromootiin wajjin jettaa dhugaadhaan kan gabbaramu Dhugaadhaan kan gabbaramu Allahi tokkicha malee Allahi tokkicha malee akka hin jirre akka hin jirre qalbii kootiin amanee qalbii kootiin amanee arraba kootiin dhugaa ba'a. arraba kootiin dhugaa ba'a. Nabi Muhammad Nabi Muhammad ergamaa Rabbii isa dhumaa fi isa dhugaa ta'uu ergamaa Rabbii isa dhumaa fi isa dhugaa ta'uu qalbii kootiin amanee qalbii kootiin amanee arraba kootiinis dhugaa ba'a. arraba kootiin dhugaa ba'a. Iyyasuus Kiristoos Yesuus Kiristoos ergamaa Allaahiitii fi ergamaa Allaahiitii fi garbicha Allaahii ta'uu isaa garbicha Allaahii ta'uu isaa qalbii kootiin amanee arraba kootiin dhugaa ba'a. qalbii kootiin amanee arraba kootiin dhugaa ba'a. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Baarakallahu Allahu fiika. akbar ማሻ አላህ ማሻ አላህ አላህ ጽናቱን ይስጥ። ሁላችንም በጀነት አላህ ይሰብስበን። ማሻ አላህ እንወድሃለን። ይኸው ዓለም ላይ ያሉ ሙስሊሞች ሁሉ ያንተ ወንድሞች ናቸው። አሁን እንግዲህ አዲስ እንደተወለደ ህፃን ልጅ ከኃጢአት ነፃ ሆነ አዲስ ህይወት ነው፣ አዲስ ምዕራፍ ነው የጀመርከው እና አላህ ጽናቱን ይስጥህ። እንወድሃለን። Allahu akbar. Baaraka. Maasha Allah. Allahu Akbar. Eenyu godha? Waan Maasha Allah. Yahyaa illee fooloo godhaatii jajjabeessaanii. Obboleessaan keenya kanaaf isinis gara dandeessan du'aa godhaatii fi inni bakka biraarraa dhufee magaalaa kan keenya keessa jiraata. Magaalaa keenya keessatti yeroo jiraatu barataadha. Barumsa barataa as taa'ee kireeffatee barumsa barataa otuma quraanaa fi hadiisa dubbisuu quraana dubbisuu yaalii islaamummaa kanaaf qaatan eegalee hanga dhugaan naa galutti jedhee dubbisaa ture obboleessi kan keenya kuni guyyaa har'aa immoo gaa alhamdulillah yaaliin isaadhaa milkaa'ee fi milkaa'ee fi jennaanii jaallatee islaamummaa dhugaa kanatti dhufee jira. Akkuma egaa har'a asitti dhufee islaamummaa qabate kana inninis maqaan inni kana duratti hin beekamaa ture Waayinasheet jedhee maqaan isaadha. Hamma immoo mee isin qixxahan keessaniin maqaa jaallattan wahiidha warri koomentii jalaadhaa barreessaatii fi innis immoo maqaa jaallatu yoo jiraate asirratti isin beeksifna jechuudha inshaallah. Maqaa bareeda maqaa nama islaamummaatiif ta'u maqaa isa durii sanarraa maqaa bareedan barbaada jedha maashaallah. Namoonni babarreessaa jirtanii Muhammad jedha Hamzaa jedha maashaallah Imraan. Asirratti innis filannoo isaadha mee maqaa kam keessaa jaallata yookaan maqaa nama seenaa gaarii qabu yookaan maqaa sahaabaa gaarii kan ta'u tokko kan inni jaallatu ilaallee fi moggaafnaa fi inni akka isaatti yoo inni maqaan jaallatu tokko jiraate isaan waamna jechuudha kana booda jechuudha inshaallah. Niitorkiin jala qabe moo yaa jamaa kan kooti? Sagaleen badee. Akka isaatti Niitorkiin jala qabe. Isaanii ustaas. nama irratti bilbilee Inni haa sagalee addaan filatu. kutee. Yahyaa yoo jijjiirachuu fedhe inni haa filatu. Maashaallah. Ishee. Maashaallah. Abubakar jedhe inni Abubakaritti naa moggaasaa jedhe maqaa. Maasha Allah, maasha Allah. Akkana ni ta'a, ni ta'a bareeda wallahi alhamdulillah. Maashaallah. Abubakar kun egaa nama akkamii waan ta'eef Yahyaa amma mujrimni mootii. ustaazonni keenya osoo hin dubbatin. Eh? Abeet. Caalaatti wanti jiru Yahyaa wanti jiru caalaatti nutillee gahee keenya baachuudhaa qabna atillee obboleessa keenya kana ofitti qabdee obboleessa nu warra irraa fagoo jirurraa amma obboleessa si qaba haa ta'u malee nuti hundi keenya obbolaa isaati ati insha Allah nu jajjabeessuudhaa qabdaa namni waa baratu nama rakkisu. Quraanni hundinuu kanumaaf daliila. Shahaadatayni faanoo galchuuf tafsiilaan karaan isaa qajeelaadha qabadhu irra gorii ati karaa khayrii irratti nu gargaari. Kaaliqni waa hundaa aliimuun qadiiruu yaa argaa dhagaa samiin basiiruu gargaarsa isaa malee wanta abduun hin jiru. Karaa mata isaatiin jallataan diriiru yaa nama haqqi isaa irratti of qabee jiru. Kan amrii quraanaa hojiitti jijjiiru waan rabbii wareegee qopheesseef jiru abadan inni waan baallame hin jijjiiru yaa rabbi nu taasis kan waliin hiriiru. Nama otuu jiru nagadatu khayrii hojii karaa khayrii irratti nu gargaari. Ettan fufa yaadan isinii odeessu rabbii koo abdadhee akkana jabeessu gooftaa waan fagaatee walitti dhiyeessu. Akka ergattiin koo bakka hunda naa geessu yaada muumintoota akka naa jabeessu irra deddeebi'ee bakkin isin geessu. Waan obbolummaa keenya dhaabee gajjabeessu akka daa'iin hundi waan kana fardeessu jalqaba ofirratti kan hojiin geggeessu akka namni sarraa laalee of qopheessu rabbiin nu haa jabeessu nurraa qabu sharrii ati karaa karii irratti nu gargaari. Yaa obboleessa koo maaf na jalaa diddaa sittaan iyya kunoo guyyaa rabbi hunda akkanaan hin jenne iyyitus maal fidda gaaf tokko milkeessuun malaa rabbiin guddaan wantan si waammadhuuf yaanni koonni guddaan faffaca'uu keenya aduu gammada diiniin keenya tokko yaanni keenya adda addaa jawween kufrii qofaatti argate nu hidda namuu haja dhabee qawlii rabbii guddaa dhageenyu sagarruu taane jaamaa duuda kanaaf karaa hundaan nutti hammaate amriin ati karaa khayrii irratti nu gargaari. Allahu yaa Allah rabbi yaa xaarii hojii karaa khayrii irratti nu gargaari. Maasha Allah, maasha Allah. Rabbi sirra haa jaalatu. Haaluma kanaan insha Allah itti jabaattee itti fufuu qabda. Yeroo garii haalata kanaan nu bohaarsuu nu barbaachisa. Akkasi gaa. Mee warra Yesuus ilma lafaa titti ergaatii ol haa seenanii gaafii haa gaafatamanii sagantaa illee osoo barreessitanii bareeda gaa. Ashir.